Salaamu alaikum adeero. Waalaikum salaam abbaa. Eessa deemta? Karaa biyyaatiin achi deemu deema. Ay, nasiibaan qabaa waan sillaan wal obboleessa keeyyatti obboleessa keeyyaan qaraatii jabeessi jeena. Adeero, dubbii karaa kanatti agartee? Ee, dubbii asaa'eeti farsha dhugu jira. Aboo dubbii farshoo kana sirraan kuchiisin. Osoo farshoo dugda akka kubbaatti qaatte. Mucaa deemu fokkata. Xiyyaaraan lafa geesse ni as. Xiyyaaraa jechi kee taganaa dhuftu moo hin fadhu. Ta Londoni deemtuun barbaadu. Ati wayi beektaa? Amma 10 dura saayintistii kiyya tokko London keessa amma isaatu ijaara. Hoggaa waraqaa na ergu. London kootu naan jaa. Ani nin baraadha. Hoggaa san lubbuun tiyya ceeyi barari fiig London dhaqi naan jette. Londonii London dhiisiiti. Haxee xiyyaaraan fuutu dhamaa. Aboo namni London gisee deemu waan babbareedaaniif jala deema. Dhukkubsataa fakkaatee of jala siin deeman. Harkaa keetirraa wayii fiiganii miti. Dallaalummaa seesii sanarra sii jira. Dallaalummaan dalagaa keeti. Yaa gadi galoo siitu cinqee fadhaa deema laqa barbaadi. An taatu makiinumaan oofaa siitu dallaalaa deema laqa barbaadi deem. Yooma ilii godhatta. Deem jinni. Faranjii gurraatti? Ah, yaa bareedu teenya. London deemtaa? Hi? What? Me, I was London go. I was London go. An si wajji dalagaa, akka gaarii nin dalagaa, si wajji nin deema. I was mana haruuf siifin hara, nama shukumuu sinin beeka. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Don't away. Tata fokkatuu sanuu boorsaa na dhayti. Anta dara isii diranutu wajji nin deema bara. Intaltee waan rakkatti yaa jemte? Ee haa naan jette. Ammoo arraba dhagootti jira. Ni as dalagaa. Mucaa deema dalagaan fadhoon. Bal'aa basee dhibee ganama. Deema ani dalagu deema ati dalagu. Bar Londonin laay. Hi? Me eessa jira? Waan as na dhaabee tokkote. Oo obbo. Abbaa makiinaatii. Ee ana. Makiinaa jala dhaabbachuu qabda malee gamasii maal goote? Easy here. Mee oguuta karti na deebisi. Stop it. Barani arraba afaan Ingilizii akka gaariitti ni fadha. Mee itti deebisi mee oguuta. Addaama. Laakiin na arrabsi na tumi akka fete na godhe London mana ga'e. Eessatti afaan inni akkas deemte? Narraa fagaatu fagaatu. Kakka keessa hunda London dhaqee maal godhe maal dalaga? Ilma teessan hundi fagoo hin jedhe. Dubbii dhaabbatu asirraa itti deebi. Namicha arsii ta'e ho'i. I'm driver, no problem. I'm driver, no problem. Abbaan kiyya zamana gaafa duraa keessatti boolisa guddaa biyya Hindii ture. Isin hedduutu na se'a. Ilmi xiqqaa tokko ritume namichi tokko ajjeese. Waa hunda balleesse. Namichi kun afaan isaa qabu afaan isaa kan Awwan duraa silaa London nageessuun oolu. Fiizaa London qaba. Yookaan if jala naan deema. Waa ta'uu isaati bakka itti. Ee bar geenya kunoo geenye. Oo kunoo dhaaba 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 nan dubarsinaa. Dhageeya. An dalagaa xiqqoo takkaan qaba jafeetiin deebi'a. Hojii fi nan jarjara. Giseen deebi'te makiinaatti sanyoo hin dhabee makiinaa keessatti hin dhufatu. Okay. Okay namaan jecha ga'a namaa gudda. Okay. Lama dokkii jetta dalagaa nagartu. Okay. Ammaan deebi'a. Dalagaa lubbuu teenyaatiif hin caljalaa ijaan malee sila karaa makiinaa dheedin irra baasa. Uguta ka fincaaniif beektu nuuf. Yoo hin deemtu dhaabbatu yoo san dhufe iyyeensaan mataa na ba'e. Biiraa hedduun dhuge fincaan qabachuu hin danda'u. Haa ifra fincaanaa siin duba eega. Humaati booda fincaan. Duuba asittiin fincaana. Maal jettu? As makiinaa keessatti? Lakki saayibii. Makiinaa keessa miti qaruuraa keessa. Ittiin fincaana. Oh, ummanni kun dalagaa isaanii waan takka irraa eegalaa ganama goggoisu dalagaa dhiisanii hirriiba jiran waan takka hin dalagatan. Hey, driver, nuti taatu guraagaa nu goggoite ati biiraa dhugde maal dalagaan akkanaa? Oh, laagaatti goggoge biiraadha. Gidhiisi fadhu gidhiisi. Fincaana baasu deemta. Naasi tanaa si bita. Keessummaadhaa miti. Haadha gudhiisi laagaa si jiisa. Gidhiisi gasaayibii haa dhugu si. Aboo gaddaa fanuu naqin. Humaati miti haa dhugu. Gidhii dhuge garaa lolaa gajiisa. Dhiiraa olaa dhugi. Obboleessi kee ijoollee tamaarii keessa isaa tokkoffaa bee ilaali. Hibachaati. Lakkeen gammachuutti hin jira. Ani gafa xiqqaa akkanatti arkachuu hedduun fedhii irraa qabu ture. Doktorummaa ta'uu fedhe. Haadha abbaan giseen waa du'an boodatti masolummaa manaa anarra deebite. Maal godhe duuba? Qaraatiif illee dhiisuu godhadhe. Tokkummaan keenya haa qaraanu jeeti yaadani. Lakin maal? An qaree ati qaree tokkuma minu lameen ati obboleessa kiyya ani akkaan fadhu akka ati dookteera taatee nama gurguddoo maqaa guddaa godhattu. Dookterummaa nan fadhe ati ta'uu qabda. Dookterummaa ta'u ilaa qarshii 5,000 maallaqa itti namarraa baha. Qarshii 5,000. Atumaa yaadin anas jira. Anaa maallaqa fida. Silaa qarshuma 5,000 qarshuma 5,000 eessaa argina duuba? Ijoollee homaa rakkitinaa ni harkattan. Roomeen cinqamee si qaraasisuuf ammallee deebi'ee akkanuma si qaraasisa homaan rakkatinan. Isuma rabbiin si hadiifaati. Tattaaffii obboleessi kee si godhu jiru rabbiidha gargaara. Gifti ati as dhaabbattu ani kaar fideetiin dhufa. Laal baashaa. Wee maal haa kana bareedu? Koobii Londonoota taajiriin seexun yoo makiinaa teenya nurraa kireeffatan maallaqa ni akkanola ni ilaala akka gara yoo isaan nu qunnaman. Warra kanaan warra London na geessu. Rabbuma na yaasa erga wallaahi mee nun deemu. Makiinaa kaar deemuu feena. Makiinaa kaar feena me and girl. Makiinaa Master, I am big durable. I am durable. Abo, gar meeta. Isuma gaafatu. I am going to gar nuti ni gallaaw. Ni beekta? Yes. Wait. I am go. Fideetiin dhufa. Please wait, please wait. Okay. Bakka, ana harkadha khalaas nama biyya alaa geessu. Wee. Abaa afaan banii dubbadhu akkamtu si dhagaya? Guyyaa biiraan obaaftasan ibidda lafarra shidama. Aboo namticha kana akka gootu nurraa godhu yookaan warra London san nurraa baafata. Dubbii ati kan yaadin akka inni waa takka dubbachee nu hunda dinyiin godha. Awwa deem dhamaa deem. Oo maal gootanii namticha. Bar maallaqa xalaa nu kadhachuu jira. Yoo maallaqa namsa sana nama makiinaan isin irraa guban jira. Aboo safraan yaa wada safraan sana maallaqa namaa fi jiran keessa. Deem amma deem baalagi. Hello. Isin lameen cinqi jira. Duba maali polisni kuni? Why? Isin lameen taaksii teessan kaansiliin godha. Laki yamtisan makiinaa bal'ama nu godhee nurraa kireeffatee liidaa nu funfanniin tanaaf jecha buusni hidhe. Ati yoo makiinaa nurraa kireeffattee dhiifte buusnee si dhufee si qabee siidhee siittuu maka galu. No. Ani akkanattuman dhufanu. Your car ni furanna. Aboo bareedduu dhiyeeffatee dhufee. Mister, ni Africa, please. Tony, Nicky, baby, telephone London akka goonuu feena. Kee? Aayaa talbiyya. Biyya keenya agartee gaa? Amma eerpoortumaan arke. Indiyaa teetii seeneetiin laala. Yaa intala tiyya. Yoo akka gaarii qalbeeffatee ilaalte biyya keenya naan jettu biyya teenya naan jetta. Dhufee egaa hoggayyuu telefoona naa dhabe. Haya abbaa guddaa nageetti. Abbaa guddaa. Amma ni isaan dubbatteemi nyaata kurfeessee xiqqollee taatu koo nyaadhu ganii isaan deemtee qonqoo nyaadhu. Yaa abbaa garaatu na fudhachuu dide nyaata. Waggaa duraan narraa fagaachuu siiti. Tanaaf garaa na dide nyaachuu. Amma isiinuu biyya seente. Boru isii duraan warra osoo hin qubatne telefoona dawwalaaf. Akka boru hoggaa deemte akka gaariitti qabbalan. Kunoo asi buna. Ejenu as buluu qabna. Maal? As buluu qabna. As? Yes, Mr. London. Yaa Rabbii kiyya, abbaa guddaan eessan ni ergessa? Nyaata. Lakki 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 osoo nan jiru moo? Ay maaliif fuuta? Anaa si fuudha, anaa sarratanyaa keeti, anaa waa hayyuu si godha. Ati maaliif fuuta? Deemi seeni ati anaa si fida. Deemi. Yaa gooftaa keenya maaliif si godhame kan biraa? You do, you, achi, ana, ana, wani fadu, afaan keenya barsiisa. Ahaa, afaan keenya si barsiisa? Yes. 2000. Kum, kis, 2 lakhs. Awwa kana dhama akkam jeetiin tiimesa. 2 lakhs bar miila lamaan jechuudha. 2 lakhs miti. 2000 manii maallaqa. Oh, bek. Amma beetee gooftaa wallee amma jettu dalayduu. Da, le, du, 9 du. Aboo kun harreedha Oromoon dhagiyoosa. Yes. Aboo dalayduu akkaan ani sii dalagu dalayduu. 7. 7 dalayduu. Gooftaa silaarraa ati warra London yoon ta'in gama nyaanne si dheetin silaa lafa si darba. What? Lakki you are very good. Ani dalayduu keetti. Addee London nyaata qopheessan diin. An beelan qabu. Adeerri kee Adeerri kiyya moo? Eega du'aama 10. Ka'aan dhaabbatu jiru honoo hoota gurraacha uffatee. Eenyu? Kan badii moo? Doofaa saniini adeera keetii naan jetta? Aboo inni dalaydu mana keenyaati. Maal jechuu keeti? Kun nama horii qabu miti. Dalaydu dhaayi. Lakki dalayduu miti. Dalaydu hoota uffati. Yaa donqaa hoota isaa kanaan nama horii qabu seeni. Namni London jiru hundi hoota uffatan. Hai duuba kana taatu maan hungeessi namni. Shantaa inni guyyaa sana fuusise. Wallahi ummatiitiin kakadha yoon inni isarraan baasne qo'e. This is Indian food. Oh, kufee. Ati duraanuu koftee amma kofta. Boo dandeettaa minaan jedhe nama kabajamaa taa'ee beektaa. An kabajamaa. Abaa ati maal kabajamaadha? Nuti kabajama malee. Siitu ammaadha. Siitu dalayduudha. Siitu gaardiyaan. Akka kati nu biran taa'u deema labe. Alaala taa'a. Yaa dadhamaa ati waan taatu barre Londonitti dalayduu mana keessaa dhamaa akka taate si beekna. God damn shit, I am gentleman. Now listen to me. Ani kabajamaadha. Isin biratti malee isin immoo waan kabajan. Now ani dargaggee sana irra booda kansilii. Kana keenya kansilii? Yes. Siitu kansilii. Dhagee miskiin nasiba keenya as nu kaaye. Simoon nasiba keetiin London si geesse. Awwa dhamaa silaa yoo asi dhalate waan taatu ni beektaa? What is dhaloota? What is dhaloota miti? Sila haati asii deemuu baate sila asi si dhalte ni beektaa waan? Oh, sila asi dhalte kinsa. Sila asi dhalate mocha ta'a. Yes. Sila asi dhalate jaldeessa taata. Yookaanis bineensi mara dhalate. Almaale. Sila jaldeessuma taata. Rabbiif alhamdulillah ji galata galfadhu kanama taatee inumaa si uumu rabbiin. Oh, please, Ifama. Anaa miti isaan ji. Mucayyooti nani manaati na arrabsiti muwaa kanaan asi dhalatte bineensa na jettiiti nani mina please. Duuba waan ati gootu meeshaa teessan mataarra rarduu ganama boru makiinaa fidi. Hayaa figira. Adeero na. Deem boo qabee hoo achi gubbaa kaayi siraa fuudhuu danda'ani. Deem. Dubbii mee Mr. London. Karaa kote maalitti hin beekan? Isiin mana jirtuun quba qabaa kun bikkatti deemnuun beeku mee deem laalmeesi barbar deemi.